Yooyaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota daawwattoota TV Mo'aa kun qophii keenya qophii ogeettii Mo'aati. Qophii ogeettii Mo'aa keenyaan dubartoota ciccimoo hooggansa garaagaraa irra jiran akkasumas immoo damee hojii garaagaraa irratti hirmaatanii hawaasa keessatti fakkeenyummaa qabanii fi shamarran hedduu barsiisuu kan danda'an as istuudiyoo keenyatti qabannee kan isiniif dhiyaannudha. Maarree arras akkuma baratame as istuudiyoo keenyatti ogeettii qaxalee dargaggeettii cimtuu damee ispoortii keessatti hirmaattee jirtuu fi leenjistuu kubbaa miilaa kan taate dargaggeettii tokko ogeettii tokko qabanneetu isiniif dhiyaanneetu jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti filannoo keessan TV Mo'aa godhachuun waliin turan affeerraa keenya. Qopheessuun kan isiniif dhiyeessu ani Daraartuu Taammaraati. Ogeessi kaameraan keenya Abdii Shibbiruun kan nu waliin turu ta'a. Hanga xumuraatti nu waliin tura. Anaa dhufu baga nagaan dhufte. Baga nagaan turtan. Egaa waamicha keenya kabajjee as istuudiyoo keenyatti wanta argamteef imala jireenya kee daawwattoota keenya biraan gahuuf akkasuma immoo shamarran hedduu kan irraa baratan waan ta'eef irra deebi'uun galatoomii baga nagaan dhuftan sin jedha. Isinis baga nagaan turtan galatoomaa waamicha waan naan gootaniif galatoomaa. Egaa gaafan jalqaba kaasu dargaggeettii cimtuu qaxalee damee ispoortii keessatti argamtu jedhee waa kaasaafin ture. Daawwattoonni keenya immoo sirriitti wal nu barsiisi jedhanii gaaffii kaasuu danda'u. Mee eenyu jennu maqaa kee eessa akka hojjettu? Maqaan koo Makkiyaa Kadir jedhama. Koochii Akaadaamii Daraartuu Tulluu dubartootaati. Leenjistuu yookaan kooch Makkiyaan eessatti dhalattee, eessatti guddattee, akkasuma immoo haalli guddina ishee maal fakkaata kan jedhu haa kaasu? Ani kan dhaladhee guddadhee Arsii Nageellee, magaalaa Arsii Nageellee akkuma ijoollee kaawwanii anis iddoo kubbaa miilaa akkasumas bakka teekwaandoo ispoortii dalaguun kan guddadheedha. Yaa'u maatii keessatti maatiin keenya ispoortiif yaada gaarii qaba. Dubartoota yookaan dhiira waan taatan dhiiraa fi dubartiin wajjin hojjetan jedhanii nuun dhoogganii oolmaan keenya yeroo baay'ee gara dirreerra waan tureef gara ispoortii kanatti baay'inaan kufuu dandeenyeerra jechuudha maatiin keenya. Biyya keessan egaa akkuma jettee Arsiittan dhaladhee guddadhee naan jettee isin immoo gama ispoortiitiin hinamatamtanii burqaa atileetota hedduuti garri keessanii. Mee Makkiyaan kooch Makkiyaan immoo eessatti barattee maal barattee kan jedhu haa kaasu? Akkuma beekamu naannoon Arsii burqaa atileetotaati yeroo baay'ee kubbaa miilaatiin hin baratamne haa ta'u malee adeemsi kan koo gara kubbaa miilaa ta'ee jira jechuudha. Haa ta'u malee kubbaa miilaa naannoo bakka bu'ee Oromiyaaf yeroo baay'ee taphadhee jira. Tapha guutuu shanaffaa naannoo Sidaamaatti hawaasatti kan geggeeffame irratti hirmaadhee ture. Achiin booda immoo qabxiin yuunivarsiitii erga naa dhufee booda gara yuunivarsiitii Gondarii deemuu danda'ee jira. Yaa'u maatiin kan koo kubbaan hingaa barumsaan booda jedhanii akka baradhuuf waan na dhidhibaniif gara barumsaatti deemeera jechuudha. Achi erga Gondar deemee booda immoo carraan kubbaa taphachuu magaalaa Gondariif argadhee ture kilaba Faasil Kanamaa. Achumaan barumsa bukkeetti kubbaa miilaa taphachuu jalqabe jechuudha. Akkuma achi galeen ani yaa'u heelzii barachuu nan barbaadaa ture, fedhii qabaa ture. Garuu kan nagahee kompitiishinaalii waan ta'eef filannoon hanqa'u maatis fiiziks waan san ta'eef gara ispoortii yoo barattee eebbifamte maastarsii ispoortii meedisinii barachuu hin danda'ama. Carraan akkasii waan tureef gara ispoortii saayinsiitti barachuuf dirqama ta'ee jira jechuudha. Walitti dhufeenya ispoortii kubbaa waliin qabdu daa'imummaa kaasee hanga dargaggeettii taate yuunivarsiitii galtuutti illee si faana deemaa ture jechuudha. As keessatti gaafa meedisinii yookaan fayyaa barachuun barbaadan jechaati turte. Durii kaasteet Makkiyaan wanta biraa ta'uu kan barbaaddu jira fayyaa barachuu barbaaddamoo ejaa maatiin amma kubbaan hin gahaa gara barnootaatti sin jedhaniif isa filattee ati? Yaa'u akkas kan jedhaniif maatiin carraa kilaba argadhee ture. Yaa'u kilaba erga barumsa xumuree booda akka itti deebi'uu danda'u isaan naaf ibsanii achumaan garas erga deemes carraa kubbaa waan argadheef ji'oota muraasaaf kubbaa Finfinnee dhufaa yoo taphadhaa deemu maatiin hin beeku ture. Achiin booda miidiyaa Amaaraa TV irratti erga arganiin booda kaapiteenii waan tureef tiimii san keessatti
achiin dirqama barumsas kubbaa miilas waliin deemsisee nan eebbifama jedhee waadaa seenee gara kubbaa miilatti seenuu barumsa keessa kubbaa miilas waliin deemsisee jechuudha. Walii galteen keenyas barumsaan booda waan tureef shaakallee amma hin jira torbee hundumaa garuu yoo barumsa qabaanne yoo faayinaalii qabaanne dirqama hin turre nuuf nama lama turre jechuudha. Saniif lamaanuu waliin deemsisee akka eebbifamuu danda'u maatii kan kootiif himee achiin booda kubbaas taphachuu jalqabe jechuudha. As keessatti hawaasni keenya yeroo baay'ee dubartoonni maatii keessatti hojii gargaaruu mana keessa hojiiwwan garaagaraa hojjechuu malee akkas dirreetti gadi ba'anii kubbaa taphachuu ala ooluun kun hin baratamne. Kana keessatti yaadni hawaasaa maal ture akkamiin si deeggaraa turanii maatiin kee maal jedhu siin jechuuf jalqaba maatiin kun deeggaruu turtanaan jetteetta ilaalcha hawaasa naannoo kee jiru akkamiinidha kanatti injifatte. Okay. Ilaalchi hawaasa keenya baay'ees badaa hin turre magaalaa Arsii Nageellee Arsii Asallaa osoo hin taane Arsii Nageellee ilaalchi isaanii baay'ees badaa hin turre sabaaf sablammoota baay'eetu magaalaa san keessa jiraata. Ijoolleen na duras baay'een kubbaa miilaa taphatan dubartoonni hin turan. Kanaaf ilaalchi hamaan hin turre jechuudha. Plus sappoortii waan godhamuuf yeroo gabaabaa keessatti dammoo ani milkaa'uu danda'ee kan irra geesse gara amma sadarkaa naatimmarra jirtu sadarkaa leenjistuu kubbaa miillaati. Mee yeroo taphattuu taatetti si deebisnuti akkamiin kubbaa miillaa jalqaba eenyuuf taphattee akkasuma immoo kilaboota ati taphattees yoo jiraate muuxannoo nuti tapha kubbaa miillaa argatte maal fakkaata? Okay, jalqaba kilabii irratti kan taphachuu carraa kilabii galu tapha guutuu Itoophiyaa irratti argadhee ture Adaamaa garuu ergasii qabxiin yuunivarsiitii waan dhufeef maatiin kan koo gara yuunivarsiitii akka imalu na godhe achiin booda carraa taphachuu kana achumatti deemuun gara Gondaritti Faasil Kanamaatti yeroo jalqabaaf kilabni koo inni jalqabaa Faasil Kanamaadha. Achumarraan gara leenjisummaatti dhuftee moo akkam fakkaata haalichi gara leenjisummaatti kan jijjiiramte? Waggaa 3 amma achitti eebbifamuuf waggaa 3 achumatti Faasil Kanamaa erga taphadheen booda nageenyi jirus dansaa waan hin turreef gara na dhufuun dirqama kontiraata haarawaa isaa wajjin mallatteessuu hin dandeenye gara Finfinnee erga dhufeen booda Qeerqos Kifla Katamaa kan dubartootaa hin jira. Isaan bira galee taphachuu jalqabe. Achumaan carraa laayisansii D Itoophiyaa bakka bu'ee fudhachuu nan argadhe. Carraa sanitti fayyadamuun carraa san namoonni argatan immoo digirii jalqabaa ispoort saayinsii kan qaban jedhee waan dhufeef naannoo Shiroo Meedaa jiraannaa ture. Yeroo sanitti manni barumsaa Dilbata Gil jedhamu hin jira. Barsiistuun ispoortii isaanii da'umsaaf boqonnaa baatee turte. Achitti dammoo sanbata kubbaa nan taphadhaa ture. Achiin barsiisonni achi jiran carraa kanatti fayyadamee ispoort saayinsii waan taateef isiin da'umsaaf baatee jirti naan jedhanii carraa sanaaf kennan. Achiin booda Itoophiyaa bakka bu'uun laayisansii san fudhadhe. Achiin booda dammoo namoonni top 10 keessa seenan carraa ijoollee umrii 13 gadi qabachuu maateriyaaliin sappoortii godhanii faayinaanshaaliillee ijoollee dubaraa umrii 13 gad kan jiran sappoortii waan godhaniif namoota 17 keessaa nama 10f carraa akka ispoonsaraa ta'anii kaaf kubbaa kophee malliyaa fi kan nyaataa qarshii nyaataa muraasa ijoolleef kabarii gochuu jalqabe. Achumaan kubbaa miilaa taphadha. Ijoollee dubartootaa umrii 13 gadi kan jiran leenjisuu jalqabde jechuudha. Ergasii yoo garamitti guddachaa deemee sadarkaan leenjisummaa kee gara muuxannoo godhattee as keessatti wanta haftu kan si godhe maalidha laata? Muuxannoo kana keessa akka turtuuf. Akka tasaa achiin booda waggaa itti aanu carraa Lidataa Kifla Katamaaf taphachuu nan qaba ture. Achi taphadhaa waggaa tokko erga xumuree booda waggaa lammaffaa irratti kontiraata nan qaba ture. Walii galtee koochii wajjin uumameen kubbaa ritmii kubbaa keessaa ba'uu danda'e jechuudha.
Achiin booda ijoolleen umrii 13 gadi yeroo firii ta'utti kan leenjisu dubartoonni hin jiran isaan dabalatee erga kubbaa dhaabee booda gara tiimii fayyaa aggaxaamii jedhamu firii sarvisii kennuu jalqabee dura jechuudha. Umrii 30 ol kan jiraniif tola ooltummaadhaan dargaggoota leenjisuu jechuudha. Tola ooltummaa isaaniif kennuu jalqabee achiin booda B1 Soccer kan jedhamu mucaa biyya keenyaa Maammed Biftuu jedhamuun achi akka taphataa kubbaa miilaatiin beekamaadha moo maqaan isaa haaraa miti? Maqaan isaa haaraa miti, kubbaa miilaa taphataa ture. Dukaan Bishooftuu amma biyya keessa hin jiru. Inni dammoo B Soccer waan wajjin paartinarii ture, hin leenjisaa ture innis. Achiin booda inni leenjisummaa sanii yeroo dhaabu bakka isaa ana buusee an leenjisuu jalqabe jechuudha. Umrii 17 gadi kan jiran ijoollee dhiiraa. Yuunivarsiitii Gondar gaafa jirtu ispoort saayinsii barachuun kee carraa addaallee akka argattu taasisetu jira jechuudha. Eeyyan. As keessatti egaa dubartummaaf ispoortiin maal fakkaataa kaasnu namoonni ispoortii hojjetan dubartoonni ispoortii hojjetan ofitti amanamummaan isaanii guddaadha. Fayyaa isaanii eeguu irrattis sirriitti beekamu jedhameetu yaadama. Dhugaan jirus akkasidha. Mi'aati immoo karaa kee dubartummaaf ispoortiin maaltu wal fakkeessa yookaan immoo maaltu walitti fida? Yaa'u dubartummaa fi ispoortii wantoonni baay'ee wal fakkeessan jiru, akkasumas istiraagiliin baay'ee jira jechuudha. Ispoortii keessa dubartiin tokko turuuf chaalenjii baay'ee faayitii gootee maalidha mee chaalenjiiwwan dubartoonni kan isaan faayit godhanii maalidha chaalenjiiwwan dubartoonni kubbaa miilaas ta'uu danda'a gama ispoortii keessatti dubartootaaf ulfaataa jedhamu? Namoonni amma an leenjistuudha dhaabbanni jechuudha. Si qaxaruuf dubartoota irratti amantummaa baay'ee hin qabu. Itoophiyaa keessatti irra caalaa dandeettii qabaachuu kan keetu amanuu hin barbaadan. Dandeettii kan kee guddaas ta'u warroonni si jala jiranis durbas ta'ee dhiiras gadi si rukutu malee akka ol kaatuuf wanna siin jedhan hamilee siif hin ta'an. Yeroo baay'ee istiraagilii akkasiitu jira. Siinsi mudatee beekaa wantoonni akkasii kun? Baay'ee na mudatee beekaa. Baay'ee. Yeroo baay'ee damee ispoortii qofa osoo hin ta'in damee hojii kaanii keessatti iyyuu gaafa dubartoonni guddatan gaafa humna isaanii agarsiisuuf jedhan hacuuccaan akkasii kun baay'inumaan mul'ata dubartoota gubbaa irratti. Mee akkamiin furuu dandeenya rakkoowwan akkasii kana? Irra caalaa maaliin chaalenjoota jiran cabsitee yoo keessa hin seenne adeemsi kan kee gabaabaadha dubartii yoo taate. Dabalataan dammoo namoonni si duubaan si gargaaran yoo hin jiraanne yaa'u durbas waan taaneef dafnee abdii kunna namoonni garaagaraa ritmii kanarra kan jiran dubartoonni baay'ee hin jiran. Isaan osoo dubartoota sappoort godhanii yaada jedhu dabarsuu barbaada. An amma yeroo as dhaabadhu nama qabdi malee dandeettii qabdi hin jedhaniyyuu. Ishiin namaan dhufte hojjetaayyuu yoo agarsiistu kan nama koppii gootee hojjetaa jirti jedhan. Innaa dubartoota irratti baay'ee hin amananii warroonni si qaxaranis ta'ee namoonni si hojjisiisan sitti amanii osoo hin taane dirqama yeroo ammaa dubartoonni koochonni dubartootaaf wanti jedhamu amma kaaf irratti waan dhufaa jiruuf malee dhiibbaan baay'eetu jira. Baay'ee nama rakkisaa Itoophiyaa keessatti yaa'u garuu jabaatanii dhaabachuudha. Abjuu ofiidhaaf ofiif falmachuudha. Dandeettii kee gaafa namoonni baay'een dudubbachuun nima jiraata. Duuba kee keessatti hamilee si cabsuuf namoonni jechoota garaagaraa dubbachuu danda'u. Sana garuu akkuma keeyyuu hojiidhaan agarsiisaa injifachuun galma ofirra ga'uu ni danda'ama jechuudha. Gara ofitti amanamummaa fi dubartummaa keessatti adeebisnuti dubartoonni ispoortii hojjetan ofitti amanamummaa qabu. Ija jaboodha jedhamu. Ija jaboo gaafin siin jedhu bifa pozitiifiidhaan wantoota barbaadan hojjechuu, wantoota barbaadan dubbachuu irratti humna qabu. Mee akkamittiinidha kun kan ta'e? Yaa'u dubartoonni ofitti amanummaa waan danda'aniif amma eessas yoo deeme nan danda'a. So kanaaf hin sodaadhu. Ija jabaachuu mitiyyuu kun. Yaa'u nama biraatiif dubartiin tun ija jabaatti jedhan. Garuu akkasii mitiyyuu.
ያው ወንቲ ነኬሰ ጅሩ ዮበኤ successful akka ta'u waan beekuuf ija jabaadhus rakkoon qabu garuu ija jabeenyi yaa'u namoota ispoortii hojjetan irratti fookasii godhama malee hundumaa bira jira namni dandeettii qabu hin sodaatu namni dandeettii hin qabnetu sodaata ija hin jabaatu namni dandeettii hin qabne gaafii gaafatamuuf deebisuu yoo hin dandeenye hin sodaata so gaafii gaafatamuuf wanta sirrii deebisuu yoo danda'e immoo kun wama nama kan sodaachisu miti ija jabeessas nama garuu yaa'u nu biratti aadaan keenya yoo diqoo ulfaata saniif malee dubartoonni alaala ba'uu hin qaban wanta jedhamu waan jiruuf kalchariin durii nu faana waan dhufeef malee baay'ee ni danda'an baay'ee dubbachuu hin danda'an dubartoonni carraa yoo argatanii dubbachuus hin danda'an hojjechuus agarsiisuus hin danda'an yeroo baay'ee yoo hojjette agarsiiste hamilee siif kennan malee yeroo hojjettu siif hamilee siif hin kennan yeroo coverage namoota argattumna hundumtuu waa'ee kan kee dubbata achiin ala garuu baay'ee rakkisaadha challenge keessa darban rakkisaadha gaafa rakkina keessa jirtu gaafa qobaa kee struggle gochaa jirtu namni si yaadatu hin jiru namni si deeggaru hin jiru garuu gaafa ati hojjettee humna qabdutti fayyadamtee fuulduratti baatu hunduu deeggaraa kee ta'a kanaaf iyyuu cimanii hojjechuudhaaf illee jiru jechuudha gama kubbaa miilaa taphachuu akkasuma immoo leenjistuu wanta taateef ijoollee dargaggoota shamarran hedduu faana carraa wal arguu kee olaanaadha jedhee yaada akkuma isin jedhee hawaasni keenya dubartoonni akka gara kubbaa miilaatti gadi bahan akka isaan taphatan akka isaan immoo hojjetan sirriitti ni eeyyamamuuf dhiibbaan hawaasaa bal'inaan jira kanaaf iyyuu shamarran reefu gara kubbaa miilaatti seenuu qabanii dhiibbaawwan hawaasaa kana akkamiin injifachuu danda'u gorsi ati kennituuf maali ያው አኒ ማቲ ዱበርቶታፍ yeroo baay'ee dubartoonnis ta'e maatiin hundinuu ijoolleen isaa akka barataniif gara mana barumsaa erga maree gara dirreetti deemanii wantoonni dirreerraa faayidaa argatan kan jiru hin fakkaatu yeroo ammaa namoota baratanii irra namoonni kubbaa taphatan baay'ee birri kaffalamaaf maallaqni kaffalamaaf so ijoolleen daa'imummaa isaaniitti gara dirreetti barumsa bukkeetti deemanii yoo shaakalan barumsaanis gama kubbaa miilaanis successfully ta'uu danda'an kanaaf maatiin hundinuu gara amma baratamee jiraayu amma finfinnee qofa fakkaata malee gara Arsii Nageellee naannoon dhaladhee Shashamannee Wandoo Gannat Adabbaa Dodolaa I think baay'ee ulfaataa miti muslima waan ta'aniif garuu kubbaa miilaa sirriitti jira kan dubartoota garuu namoonni fookasii kennanii hojjetaan jiran warroonni godinoonni biroo irra kan hojjetanis kan naannoos manaaman dubartootaaf odoon taane irra caalmaa dhiiraaf hojjetaa jiran ammas mootummaan naannoo Oromiyaa kan Federation Kubbaa Miilaa Oromiyaa barana U70 kan dubartoota jalqabeera yeroo jalqabaaf kunis akka biyyatti yeroo jalqabaaf Federation Kubbaa Miilaa Oromiyaatu jalqabe kun carraa gaariidha irra caalaa osoo maateriyaaliin sappoortii godhamanii Finfinnee keessatti tiimii nama tokkoof kubbaa tokko hundinuu ko hojjisiisu garuu gara godinaalee Oromiyaatti gadi sittee aanatti yoo deemte damu kubbaan tokko nama 50 ta'uu danda'ana gama kanaan Federation Kubbaa Miilaa akkuma U70 dubartoota dorgommii nuuf jalqabeen gara godinootaas gara aanaas gadi bu'ee osoo shamarranii sappoortii godhee gargaarsa garagara gama kubbaa miilaatiin gama kophee uffannaa ispoortiitiin osoo gargaarsa godhanii fi yeroo gabaabaa keessatti jijjiiramoonni baay'ee akkuma tu kaasteega kubbaa miilaa keessa qofa osoo hin ta'in ispoortiidhuma garagaraa keessatti shamarranis wanta ta'uu barbaadan taalentiiwwan garagaraa qabu kubbaa miilaa akkuma addunyaa irrattis immoo dubartootaan akka biyya keenyattis babal'achaati jira wanti kun hawaasni keenya dubartoonni illee wanta fedhii isaanii irratti akka hirmaatan barnoota isaanii bukkeetti maatiin hawaasni sirriitti deeggaruu qaba. Akkuma waa'ee kee kaasaa turre immoo tapha kubbaa miilaa taphachuu kaastee hanga leenjisummaatti muuxannoowwan hedduu qabda. Mee leenjisummaaf taphattuu ta'uun garaagarummaan isa gidduu jiru maali? Akkasuma immoo kilaboota taphattee fi leenjisummaan hojjechaa jirtu keessatti muuxannoo akkamiidha kanatti argatte?
Yaa'u taphattuu kubbaa miilaa taphachuu ta'anii fi leenjistuu ta'anii hojjechuun garaagarummaa baay'ee qaba. Ashi taphattuu taate yaa'u kubbaa taphatteet baata like winning goota hin mo'atamtaa qixa hin baata garuu peeniin jiru yeroo gabaabaa keessatti kan badudha. Yeroo itti aanu geemiin biraa waan jiruuf yeroo sanitti nan sirreessa jetta. Garuu leenjistuu yoo taate immoo bardaniin qabxiin dhabuun bardaniin isaa baay'ee ulfaata. Namoonni immoo si duuba jiran sirraa wanta baay'ee eeganii saniif diqqoo garaagarummaa qaba. Yaa leenjisummaan firiidamiin qabuyyuu kubbaa miilaa taphachuun garuu firiidamii qaba. Yoo mo'atamtu akka tiimiin mo'atamta. Nama 25 hundumtuu si wajjin mo'atama. Kochii yoo taatu immoo kophaa kan kee mo'atamta. Sun baay'ee garaagarummaa qaba. Wal fakkeenyi isaa jabinni isaa maali? Kubbaa miilaa yeroo taphadhu chaalenjoota baay'ee darbee jira. Garuu foorsiin dubaan na dhufu kochii ta'e homaa natti hin fakkaatu. Yeroo baay'ee maalidha? Yeroo qabxii dhabu. Ijoolleen kan koo yeroo qabxii dhaban balleessaa kan kooti jedha. Balleessaa gara kan kootiif fudhadha. Sababiin isaa yeroo itti aanuuf isaan performii akkanaa godhaniif waan barbaaduuf hamma dandeessan gootanii jirtanii. Kanaaf edammoo hojii kan kooti sirreessee nan deebi'a jedha. Sababiin isaan ijoolleen dubartootaa kanaan leenjisu saayikooloojii baay'ee tiriitii godhamuu qaban. Pilaas dammoo umriin isaanii waggaa 17 gadi. So dafanii miidhaman. Yaa'u namni hundinuu maatii garaagaraa irraa dhufee jira. Namni chaalenjii danda'u hin jira. Namni chaalenjii hin dandeenye hin jira. San consider godha because akkasitti tiriitii godhamee jira. Faasil kanamatti yeroo taphadhu coach Gaashgeexuu jennaani baay'ee tiriitii nu godhu ture dubartoota waan taateef amma yoo isinitti dubbadhee kan boruu balleessitan jedhan isaan bira yeroo ture bakka wanta akkana baradheetti ba'ee jira irra caala astiinoo Faasil kanamaa nan jaaladha. Keessatti guddattee kilaba koo isa jalqabaati. Naaf akka mul'adhu kan na godhe inni jalqaba carraa san jechuudha. Carraa barumsaas achi argadhee deemee pilaas dammoo kubbaa miilaa achi taphachuu kootiin itti aansuun immoo kochii gaarii wajjin turre jechuudha. Hojii ammaati as keessatti gaafa dubartii taate dubartoota leenjistuu dhukkuba isaanii hubachuu irratti situ dhiyaata. Daa'imman sana faanallee umrii waggaa 17 gadi jechuun ijoolleedha. Ijoolleen suni gaafatti dubbatan inna'u gaafa kubbaa miilaa keessatti dhiibbaan garaagaraa kufuun jira, cabuun jira. Wantoota sanallee dandamachuudhaaf gaafa dubartii taatu ijoollee sanaaf ni salphata. Kanammoo kan barattee Faasil kanamaa keessatti jechuudha. Irra caalmaa Faasil kanamaa turtiin kan koo waggaa 3 achi ture. Kilaba tokko keessatti waggaa kana muluu turuun life experience illee akka qabattee baatu si gargaara. Irra caala erga akaadaamii dhufeen booda immoo sartii yookaan umrii 13 gadi Shiroo Meedaatti yeroo jalqabu kaafiin piroofaayilii isaanii nu guchisiisaa ture kan ijoollee jechuudha. Erga gara akaadaamii Daraartuus deemeen booda ijoollee barreessaatii fidaanan jedha. Eenyu wajjin akka jiraatan maatiin isaanii maaliin akka bulu haadha qabanii abbaa qabanii inkaamiin isaanii maal kan jedhu kan hunda isaanii ijoollee na bira jirtu 25 piroofaayiliin isaanii na bira jira jechuudha. Maaliif fayyada piroofaayilii isaanii kana funaannachuun sumaaf? Piroofaayiliin isaanii amma chaalenjiin namni nama bira jiraatu chaalenjiin baay'ee irra jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf boqonnaa deemuu kan hin barbaanne jiraachuu ni danda'u. Erga achi deemanii booda yookaan hojiin itti baay'ata ta'a, yaada maatiis qabu ta'a, maatiin isaanii harka qalleessas ta'uu qaba. Pilaas dammoo leenjii irratti baay'ee faayidaa qaba. Piroofaayilii isaanii sassaabuun maal akka ta'anii dhufan hin beektuyyuu piroofaayilii isaanii yoo hin qabaanne yaa intarestii yookaan fedhii leenjii dhabuu danda'u guyyaa san. Maal jettee kan gaafattee piroofaayilii ishee yoo beekte akkana mudatee danda'a. Bakka ammaaf boqadhu shaakala itti aanu irratti hin seenta jettee achiin booda
koba ishii dubbiste tiriit goota. Malee background yoom hin beekne miira keessa jiran illee hubachuudhaaf is gargaaraa jechuudha. Baay'ee rakkisaadha. Profaayilii isaanii yoom beekne akkamii akka jiraatan maatiin isaanii inkaamiin isaanii maal akka ta'e yoo hin barre baay'ee rakkisa. Plus mucayyoon sun yookaan kaardii wanta itti guuttee maatii bira bilbiltu yaada maatii keessa jiraachuu dandeessi. Saniif wantoota akkasii baramuu qaba hunda barattu jechuudha. Rakkoon isheen dabarsaa jirtu performaansii ishee hir'isuu danda'a jechuudha. Sirriitti hir'isa iyyuu. Sirriitti hir'isa. As keessatti gaafa tiimiin koo warreen ijoolleen koo gaafan warri leenjisu mo'amanii anatu mo'amaa jettee kaasaati turte kubbaawwan miilaa gara biyya alaa kan addunyaallee gaafa laallu gaafa taphataan isaanii miidhamu gaafa tiimiin isaanii mo'amu yeroo isaan bu'an miira garaagaraa yeroo isaan mul'isan ni argina. Mee coach Makiyaanoo miirota akkamiidha kan isheen dabarsitu akkamiin of jajjabeessiti gaaficha? Yaa'u akkuma beekamu an baay'ee nan callisa tiimii keessatti nan hojjisiisa baay'ee ijoollee irrattis nama wacuu mitiyyuu yaa'u dorgommii biyyoolessaa Jimmaa irratti nan ture Oromiyaa bakka bu'ee shaampiyoona taanee dhufnee jira callisuun dabarsa yaa'u dhukkubni hin jiru jechuu osoo hin taane hin jira bakka miidhamni hin jira garuu miidhama san dammoo taphattoota biratti mul'isuu hin barbaadu. Asiin dura dorgommii madaallii akaadaamotaa sulultaattiin ture mo'amneeti sirriin turre karaan ittiin mo'amne yeroo san baay'ee aaree ture. Anis nan bu'aa ijoollee kontroolii godhuu hin dandeenye ijoollees yeroo jalqabaaf indoom yaadatti boosee nan bu'ee jechuudha. Garuu yeroo baay'ee of kontroolii godhee manaaman hin dandeessan isin humna qabdan manaaman carraa baay'ee qabdan carraan baay'ee akka jiru carraan dorgommii baay'ee jiraatus baatus akaadaamii irratti nu biratti akaadaamoonni carraa dorgommii argachuu baay'ee hin jiruyyuu tapha michoomaa malee garuu carraa baay'ee asii hubatan carraa baay'ee argattan baay'ee mo'attan biyya bakka buutan manaaman yaa bakka saayikooloojii isaan irra hojjattee baata achiin booda kan ofillee saayikooloojikaalii cimina waan barbaadu natti fakkaata gaafa ijoolleen kee achi taphatan dogongora uumuu wayiin hin dhabamu ati akkaataa isaan leenjistee akkaataa ati gorsteetti gaafa ta'uu baatan miirri kee miidhamuu danda'a gaaficha garuu saayikooloojikaalii ati isteebil taanaan wanta sana maaneej gochuuf si gargaaraa jechuudha. Yaa'u isaan erga tiriis godhee booda sa'aatii kan goo hunda isaan wajjin dabarsa. Hanga sa'aatii halkan sa'aatii 4 ta'uuf achiin booda nan rafa. Yoo kophaa kan koo ta'ee kubbaan kun osoo asiin deemee asii yoo deeme asii hin galaa ture. Yaada akkasii keessa seenee baay'ee of dhiphisa saniif isaan wajjin deemeet erga nyaataniin booda bakka namoota sirban baacuu dubbatanii jiran isaan wajjin walitti qabee bakka hin sirban hin dagatan. Anis dagadhee isa taanuuf qophaa'uuf deema. Gaafa ijoolleen kee taphatanii kubbaa osoon seenee akkas godheen galcha miira jedhusti dhagahame beekaa? Baay'ee ani miidfiildarii waan tureef ijoolleen kan koo yoo dogoggoran kubbaan kun garas deemuu qaba ture yeroo boqonnaa ba'an kubbaan garas deemuu qaba ture miti garas osoo deemee akkana yoo dhufe hin seena. Garuu isin garas miidfiildaroonni yeroo baay'ee gara laayiniitti faraawwee irratti kubbaa dhawu garuu peneetireet paasii jidduun odoo godhanii taphataan sararaa dhufee carraan argachuun isaa goolii argachuun isaa baay'ee bal'aadha. Saniif nan aara bakka an ammayyuu osoo seenee isin caala taphadha minaamin jedha achiin bakka badii isaanii hin beekan. Gaaf baay'ee balleessan akkas jedhamaree yeroo hundaa hin jedhuyyuuna koochiin sirrii jettee akkas miti allam al sadii yoo ba'an hanga boqonnaa ba'aniif al meeqa akka balleessan miidfiildaroon yeroo baay'ee iskaanii godhaanis dhaabadhee achiin booda al shan deeqaa 40 akkamii balleessitan akkamitti isin hin galu jedha. So
hinaarta yeroo baay'ee osoo seenee ምናምን እና አከለንሽታቱ ሲንገመደ ሚርቺ kan waloo ija ta'eef እንትን taphattuu ፕላስ ኮቺ osoo ta'ee jedha yeroo gargarii taphattuu ፕላስ ኮቺ yoo taate carraa seenuu qabda jechuudha osoo akkas ta'ee jedha yoon aaru jechuudha garuu ijoolleen yaw sirrii isaan sirriidha yeroo taphatan wanta godhuu qaban isaantu beeka malee ati isaaniif murteessuu hin dandeessu kubbaa miilaa irratti isaan sammuun kan ajajeen godhan because isaan miira yaw moo keessa waan jiraniif wanti isaan godhan hundinuu martinuu isaaniif sirriidha kanaaf ati garuu isaan cimsuu keessatti psychologically akka isaan hin miidhamne gochuu fi wanta sirraa eegamu hunda akka isaan wanta sirrii perform godhaniif amma humna keenya yaaltaan hojjettaa jechuudha muuxannoowwan ati qabdu keessaa kan biraa kan Spain partnership keessa nasirreessiti akkamitti akka gara sana keessa akka turte maal akka irraa argatte akaasnu እሺ ቢሶከር ዋን ጀዳማ ቢዋን ሶከር ጀዳማ አስፒር ፓርትነርሺፕ ዳ ጄሲካፍ ኤሪክ ጀዳሙ ወሮኒ አቺ ስፔን ጀራኒ ፓርትነሪን ኢሳኒ ኦቦ ኤፍሬም ጀዳማ ጨራ ኦቦ ኤፍሬም ብረቲ ሆጀቹ አርጋዴ ጅራ ጀቹዳ ቢዋን ኢኒ ፓርትነሪ ኢሳኒ ዋን ቱሬፍ አንደሞ ሌንጂስቱ ቀጠረምቱ ቢዋን ሶከሪ ቱሬ ጀቹዳ ያው ኢሳን ብራ ከም በረዴ ሰዓቲ ከበጁ ሰሪቲ በረዴ ጅራ ሰዓቲ ረቲ ጎንጎማ ቶለሬሲን ጎዳን ደበለታን ሞ ሻከሊን ኦሶኒ ጀልቀቢን ዱራ young life skill kan jedhamu deeqa 30 fi baratan turan isaan namoota barsiisan torbeedhaan al tokko young life baratanii achiin behavioral skill demo kamsa baratan jechuudha qibxata young life baratanii kamisa immoo behavioral baratan jechuudha እና isaan biratti yaw wantoota kubbaa miilaa shaakalu qofa sun ta'in dandeettiiwwan garaa garaa leenji'aa turtanii jechuudha shaakalaan dura gama kootiin mitiyyuu kan baratan na biratti kubbaa miilaa qofa baratan achiin dura garuu young life deeqa 30 baratanii na bira dhufu kana jechuun saa 10 yoo ta'e saatii 9 fudhakkatti daree seenanii I think kan baratanis shaakala kan hojjannu boole madaanalam duuba manni barumsaa sadarkaa lammaffaa hin jira gibbisan keessa waan tureef dallaasan keessa waan tureef achumaan classroomii seenanii booda na bira dhufanii deeqaan 30 sun naaf shaakala hojjadhuuf kan qophii godhu meeda dirree irratti koonota kan ittiin kaa'udha achiin booda erga xumuree isaanan eega achiin booda gara shaakala isaanii dhufan kamisa akkasuma jechuudha hin baratan turtiin yeroo dheeraa nu qabnu sanbata diqqaa ture isaan wajjin turtii sa'aatii dheeraa qabna barumsi waan hin jirreef jechuudha yaw ijoollee waan ta'aniif saa 12 osoo hin taane gadi dhiista sa'aatii tokko fudhakkaa yookaan 20 hanqotti ba'u jechuudha muuxannoon ati leenjisummaa achi turteetti akka nu badhetti gaafa kubbaa miilaa jennu wanta gareen taphatamu amala namoota ijoollee garaa garaadha namni hundumtuu amala garaa garaa qaba gaafa team work ta'u garuu wal danda'anii wajjin hojjechuu young life irratti immoo ijoolleen dargaggoonni akkuma beeknu faayireejiidha miira isaanii to'achuu rakkoowwan garaa garaa jiraachuu danda'a amala gubbaa irratti dhiibbaa guddaa qaba kubbaa miilaa namni amala adda ta'e kubbaa miilaa tiimii faana hojjechuuf kanaafuu wantoota sana akkati waliin deemsistee manage gootuuf wanta si gargaaree natti fakkaata ijoollee amma leenjisaa jirtu irrattis yaa carraan isaan barumsa daree keessa baratan naaf challenge akka ijoolleen irratti nuumne yookaan behavior garaa garaa akka rakkisne taasisee jira isaan akka sirriitti hubattuuni jechuudha akkati immoo akka leenjistuu tokkootti leenjisummaan mo'achuu qafamoo akkasuma jireenya barattoota kee jireenya ijoollee kee jijjiiruu keessatti gahee qaba laata yaw leenjisummaan mo'achuu qofaa miti jireenya yookaan egeree boruu taphattoota sirreessuus gaafata jechuudha
an kan hojjedhu akaadaamiidha guddattoota irratti waan ta'eef fookasiin kenna mo'achuu miti ijoollee biyya bakka bu'anii naannoo isaanis waamsisan oomishuudha malee dirqama qabxii irra fookasii kan godhuu danda'u kilaba yoo ta'edha kun immoo kilaba miti ijoollee geessuudha ijoollee gara kilabatti akka gaaniif taasisuudha wantoota isaan hin qabne dabaluudhaaf malee dandeettii fi naamusa isaanii irrattidha kanatti xiyyeeffattu jechuudha. Behavior plus skill isaanii build gochuu irratti fookasii godha akaadaamiin kennaayyuu jechuudha. Muuxannoon ati amma daraartuu ispoortii akaadaamii keessatti kubbaa miilaa leenjisuunidha kanatti yeroo ammaa kana hojjechaa jirtu mee maal fakkaata turtiin kennee amma muuxannoon ati as keessatti argatte jireenya koo keessatti wanti kun jireenya koo jijjiireera ilaalchaan an jireenyaaf qabu jijjiireera wanti jettu yoo jiraate. Yaa'u daraartuu akaadaamii dalaguun koo naaf carraa guddaadha. Sababiin isaas an kan hojjedhaa ture akaadaamota dhuunfaa irra waan tureef dabalataan immoo naannoon Oromiyaa ispoorteessitoota akkanaa qaba akka jedhu sababiin isaa immoo isaan bakka garaa garaa dhufanii jiranii Wallaggaa, Gimbii, Ilubbaabur, Shashamannee, Baalee Jimma biyyoota garaa garaa naannoo Oromiyaa irra kan jiran godinoota hunda irraa dhufanii jiranina osoo irratti hojjetamee kana caala oomishuu akka danda'amu itti baree jiraanna kubbaan miilaa magaalota gugurdaa irra naannoo Oromiyaa magaalaa gugurdaa irra qofa kan jiru natti fakkaata Wallagga lixaa gadi seenanii kubbaa miilaa jira si jechisiisa so ijoolleen taalantii qaban dandeettii dhuunfaas kan garee wajjinis ta'uun dabalataan iddoo baay'ee gaan baay'eetu jira jechuudha yeroo ammaa akaadaamii keenya keessatti gama dubartootaanis dhiirotaanis akaadaamiin keenya yaa'u ispoortii gosa torbaan leenjisaa ijoollee sanii yoo laaltu dammoo asitti dalaguun kan koo bakka sirriidha jedhee na yaada. Egeree biyya keenyaa gama ispoortiin gara fuulduraa ilaalaa gammadaa jiraattaa jechuudha. Yaa gama Oromiyaatiinis osoo itti hojjetame Oromiyaan osoo itti hojjette kana caalaa atileetiksii qofaan Oromiyaan immoo ispoortii irrattis atileetiksii irrattis ijoollee dandeettii garaa garaa qaban baay'eedha qabdi humna hin tuqamne hedduutu jira Oromiyaa keessa. Dhaamsi ati dabarsuu barbaadus yoo jiraate namoota dhimmi isaa ilaallatu yoo jiraate carraan siif kennaan. Ashii yaa'u federeeshinii dargaggoo fi ispoortii Oromiyaaf dhaamsa dabarsuu nan qaba. Naannoon Oromiyaa ispoorteessitoota baay'ee qabu. Dabalataan immoo godinoonni aanoonni gadi siqamanii hin laalamne garuu taphattoonni ciccimoo jiran waan jiraniif osoo gadi butanii sirriitti ilaaltanii yeroo baay'ee magaalota irra qofa kan jiru itti fakkaata ispoortistoonni yookaan namni calalliif deemu gadi bu'ee hin tuqamu. Sababiin isaa gadi bu'ee kan hin tuqamneef namoonni lack of money yookaan hanqina maallaqaa kan qaban iddoo sanitti dhufanii kan hirmaachuu hin dandeenye jiraachuu hin danda'an. Saniif irra caalmaa gadi siqamee hojiin hojjetamaa jiru akka Oromiyaatti baay'ee gaariidha. Garuu sirriitti odoo gadi siqamee ilaallamee namoota dandeettii addaa qaban kwaalitiin isaanii dansaa kan ta'e baay'ee argachuu dandeenya. Irra caalmaa baadiyyaa keessa osoo seename. Hanqina maallaqaan caalatti hubannoo hawaasaa keenya cimsuu irratti illee maatii amansiisuu irratti hojjetame ijoolleewwan humna qaban seenaa ispoortii Oromiyaa jijjiiruu danda'an hedduutu jira. Gara keetti deebinuuti leenjistuu Makiyaa osoo duubatti deebitee jireenya ishee keessatti yeroon ulfaataan isheef yoom ture wanti ulfaataa isa taasise maali akkamiin injifattee laata? Yaa'u yeroon ulfaataa ture yeroo kubbaa taphachuu dhiisanii baay'ee natti ulfaatee ture anaaf qofaa miti obboleettiin koo na wajjin rakkachaa turte yaa'u erga yuunivarsiitii ba'ee booda carraa hojii argachuus argadhee ture akkuma eebbifameen garuu pilaaniin kiyya inni jalqabaa kubbaa taphachuu qofa waan ta'eef hojii hojjechuu hin barbaadu ture. Yaa'u
wantoonni kochii wajjin uumame sun akka kubbaa keessaa ba'u erga na godhee booda baay'ee miidhamee ture. Ittaan sun carraa kilabii biraa taphachuu argadhee shaakala jalqabee osoma hojjechaa jiru dorgommiin jalqabuuf taanaan akka keessa hin jirre natti himanna. Baay'ee ulfaataa ture Addis Ababa kanama almost xumuree isaan wajjin shaakala jalqabee ture. Achiin jidduu irratti yeroo na dhaabsisan baay'ee miidhamee ture. I think guyyaa lama mana rafee nyaata si nyaannee ture na baay'ee rakkisaa ture. Miirri isaa baay'ee ulfaataa. Namni kubbaa miilaa keessa jiru taphattuu qofa osoo hin ta'in namni kubbaa miilaa jaallatu iyyuu miirri isaa baay'ee tuqamamti waa'ee kubbaa miilaadha. Baay'ee ulfaataa ture. Yaa'u dubbiin namaas hin jira miti. Eebbifamtee hojii barbaadu hojii hojjechuu hin barbaaddu isheen kubbaa kana ariitu kunoo hin taaneef jechi jedhus waan duubaa dhufuuf baay'ee nama dhiphisaa ture. Garuu akka carraa ta'e yaa'u carraa leenjii fudhachuu diilaayisansii argadhe. Sun akka itti fayyadamu deemu na taasisee jira jechuudha. Gara leenjisummaatti akka gooru irra caalmaa na godhee jira. Achiin booda diilaayisansii kaafii fudhachuu danda'ee jira. Moor itti cimaa dhufee jechuudha. Carraan ati leenjisummaaf argatte sun dhukkuba yeroo sanatti dhaga'amaa ture abdii kutannaa sana akkati irraanfattee keessaa baatu si godheetu jira jechuudha. Eeyyan yaa'u peeniin na bira jiru guddaas ta'u of jajjabeessaan baay'ee of jajjabeessa. Hin dandeessa jaashaniin booda baqa ofii kan kooti jechuudha. Jaashaniin booda yeroo banamu jechuudha. Exchangein taphattoota yeroo banamu nan seenaa manaamin akkas yaadaa ture. Akkasuma yaadaat ijoollee yuusartii dubartoota leenjisaa achiin tiimii fayyaa dalaga. Achuma irra caalmatti baqa leenjisummaa irra iddoo sadii hojjechuu jalqabe garaagarummaan qabu jechuu jalqabe jechuudha. Sanis kan taphadhu intarestii koos ta'us inkaamii itti argadha. Kanas inkaamii itti argadha. So rakkoon hin jiru kunuu dansaadha jechuun itti mafuufe jechuudha. Garuu yeroo sanaati waa'ee inkaamii osoo hin ta'in waa'ee fedhii kee gubbaarratti faayit kan gochaa turte. Fedhii. Dubbii kee keessatti gaabbiitu mul'ata. Osoo carraa argattee leenjistuun Makiyaan dubatti deebitee taphattuu kubbaa miilaa taate turte. Yaa'u carraa argadhee ture. Diqqoo fiizikaal fitnesiin kiyya amma fudhadhee jira. Yeroo diilaayisansii Adaamatti fudhadhu maafiin taphannee kubbaa taphadhaa ture achitti jechuudha. Maafiin taphannee kubbaa kochonni almost kochota 29 taanee wajjin fudhanneena. Yeroo sanitti deemu Premier League irra kan hojjetan kochonni na wajjin fudhatan laayisansii jiru. Baqa waggaa dhufu nu bira dhuftaa naan jedhan garuu gara dubatti deebi'uuf yaa'u qophaa ture. Achiin booda garuu yoo ilaalu siistamiin kubbaa miilaa biyya keenyaa baay'ee badee jira. Achumaan itti dhiise malee qophii ji'a lamaa godhee gara kubbaatti seenuuf ture jechuudha. Yeroo tokko wantoonni jireenya keessatti nu mudatanii kallattii jireenya keenya jijjiiranii akka kan biraadhaan akka deemnu sun godhu tarii taateen yeroo sana ta'ee kallattii jireenya kee taphattuurraa gara leenjistuutti si jijjiiree amma sirra jirtaa jechuudha. Egaa gaaffii koo gara xumuraatti geessanii jira. Life experience keerraa hawaasa keenyaaf hubannoo bal'aa dubartoonni si ilaalanii rakkoowwan garaagaraa yoo nu mudate illee cimnee jabaannee bakka yaadne gahuu akka dandeenyu sirraati waa baay'ee baratu. Mee gaafa si ilaallu dargaggeettiidha leenjistuudha gara fuulduraatti karoorri kee maali? Gama kubbaa miilaan maalidha biyya keenya keessatti kanatti jijjiiruu barbaaddu? Yoo gama kubbaa miilaan ijoollee ciccimoo biyyaaf ta'an oomishuun amma iddoon jiru iddoodhuma kiyyaa miti yoo amma iddoon itti hojjedhaa jiru. So kilaboota garaagaraa qabee tiimii biyyoolessaa qabee akka hojjechuu danda'u agarsiisuu nan barbaada. Because durba yoo taate hin dhibamtaa garuu chaalenjii san dammoo darbee nan dhufa jedhee nan yaada qofaa miti amantiis nan qaba. Gara fuuldura wal agarra jechuudha. Qophii biraan deebinee milkaa'ina biraan immoo walitti deebinee
kan daawwattoota keenya biras ga'uu dandeenyudha. Xumura gubbaarratti garuu shamarraniif dargaggootaaf seenaa jireenya koorraa kana baradhaa dhaamsi isiniif qabu kanadha jettee gorsa yoo qabaatte carraan si kenna. Dubartoonni kamiyyuu ispoortii irratti kan jirtan abdiin kutatina yaa dhibbaan jiru hin beekama irra caalatti namni hundinuu hin beeka dhibbaa san darbitanii akka dhuftaniif an fakkeenya isinii ta'uu danda'a kubbaa miilaa keessaa ritmii kubbaa miilaa keessaa ba'us garuu naannoma kubbaa miilaa san keessa akka jiraadhu kan na godhe jajjabina kiyya waan ta'eef jajjabina kiyya irraa baradhaa dhibbaan yeroo muraasaaf malee achiin booda hin dhaabbata jabaadhaa isin jaaladhaa yaa isin dubartoota irratti abdii baay'een qaba ijoollee dhiiraa irratti ani yeroo baay'ee ijoollee dhiiraa leenjisee jira dhiira leenjisee umrii 30 olis dhiiruma U17nis dhiiruma dubartoonni immoo iskiliin waa qabachuu isaanii baay'ee dansaadha ijoollee dhiiraa irra yeroo gabaabaa keessatti immoo yoo hojjetan ijoollee jijjiiramuu danda'an ijoolleen durbaa saniif gama bulchiinsa magaalotaan naannoo isaan dhufan irraan gargaarsa garagaraa osoo godhamee fi yeroo gabaabaa keessatti iddoo gaarii ga'uu danda'u. Na ilaalaa jechuu barbaada. Ayyeegaa gaaffiin siif qabu an xumureetiin jira garuu kana dabartee osoo kana na gaafattee wanti jettu yoo jiraatee fi namoonni galateeffachuu barbaadu yoo jiraate carraadhuma. Ashee namoota galateeffachuu barbaadu yaa'u maatii kan koo Gash Kadir abbaa kan koo Gash Kadir baay'ee galatoomaa jechuu ni barbaada. Yaa'u kubbaa ispoortii kana keessa akka turuuf baay'ee yaa'u daayirektis ta'uu baatu isaaf akkana gargaaree jechisuu hin danda'u garuu indaayirektis ta'uu baay'ee sappoortii na godhee jira galatoomii abbaa kan koo jechuu barbaada ittaan sun dammoo harmiituu lammaffaa Marat Kadir Master Marat Kadir galatoomaa jechuu barbaada akkasumas mana na baasee akka gara dirreetti ba'u kan godhe Coach Kennedy Tafarii baay'ee galateeffachuu barbaada amma hojii kubbaa miilaa irra hin jiru garuu baay'ee galatoomii isaan jechuu barbaada dabalataan namoota yaadaan nafaana jiran hundumaayyuu baay'eedha namoota baay'ee waan ta'aniif hundumaanuu galatoomaa jechuu barbaada akkasumas akaadaamii Daraartuu Tulluu obbo Jifaaraa baay'ee galatoomaa nama pozitiifidha gama hojiitiin baay'ee na gargaara jechuudha viidiyoota garaagaraayyuu yeroo argu Coach Makkiyaaf jedhee naaf erga Jifaaraa galatoomii jechuu barbaada. Ayyeegaa keessummaa keenya taatee as istuudiyoo keenyatti argamuun imala jireenya kee akkasuma immoo muuxannoo hojii kee daawwattoota keenya biraa wanta nuuf geesseef guddaa galatoomii siin jedha. Galatooma. Ayyeegaa kabajamtootaaf jaallatamtoota daawwattoota keenya turtii ogeettii mo'aa keenya har'aan leenjistuu kubbaa miilaa Coach Makkiyaa waliin turtii bareedaa taasisneetu jirra. Isinis imala jireenya ishee akkasuma immoo muuxannoo hojii isheerraa barnoota hedduu akka argattan abdii guutuu qabna. Torban dhufu immoo ogeettii biraa qabannee kan nuti walitti deebinu ta'a. Hanga torbanitti qophiiwwan TV mo'aan darban kan biraa akkasuma immoo qophii ogeettii mo'aa keenya karaa fuula miidiyaalee hawaasaa YouTube fi Facebook nu hordofaa. Yaadaaf qeeqa qabdan immoo lakkoofsa bilbilaa iskiriinii irra jiru akkasuma immoo fuula miidiyaalee hawaasaa keenya gargaaramuun nu biraan gahaa isiniin jenna. Hanga torbanitti torban gaarii.